Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya, akkam nagaa jirtuu? Fayyaa keessan isiniin jedha. Alhamdulillah rabbil aalamiin, alhamdulillah rabbil aalamiin. Rabbi galannaa ga'u ka fayyaa qabu rabbii tokkicha, ka nama dhibullee ka nama fayyisullee nisuma. Egaa du'aa'ii keessanii na cinaa dhaabbadhaa. Alhamdulillah, xiqqoo na dhukkubee jira. Akkuma isin argaa jirtan hospitaala keessa jira jechuudha. Dhiiga narraa fuudhanii ilaalamee waan hundaayyuu akkasuma. Egaa kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya, du'aa'ii naaf godhaa, du'aa'ii na cinaa dhaabbadhaa, rabbi isaa fayyisu jedhaati. Kanaaf hamma dandeessaniin hundi keessanuu, ka dhuftee na gaafattes, ka yaadan na gaafattes, ka yaadan bilbiltee na gaafattes, galatoomaa, ulfaadhaa, wayyamaa isiniin jedha. Amma immoo ilmi namaa kamuyyuu ni dhukkubas ni fayyas. Ka fayyaa qabu rabbii tokkicha, ka abadul aabid, ka hin dhukkubne, ka hin nyaanne, kan dhuyne rabbii tokkicha jechuudha. Ilmi namaa ni dhukkubsatas ni fayyas, ni du'as ni jiraatas jechuudha. Kanaaf homaatii miti, akkuma carraa qabbana na dha'e malee waan biraatii miti. Qabbanuma qabbanaa wal keessa natti makatte jechuudha. Akkasani, alhamdulillah summa alhamdulillah. Yoo nama dhukkubes, yoo fayyaa qabdus, yoo fayyaa hin qabnes, rabbii keetitti shakkaruun dirqama. Rabbii kee galatoonfachuun dirqama. Mari'atteen dhuftu sa'ama dhufte si qaba, sa'ama dhufetti si dhukkubsa. Sa'a sanitti immoo yoo rabbii kee hin galatoonfanne, yoo rabbii kee shukrii itti hin galfanne, hin barbaachisu jechuudha. Rabbii kee galatoonfachuun yeroo fayyaa qabdu qofaa miti. Yeroo fayyaa hin qabnes itti shakkaruu qabda. Kan jirru biyya ormaati. Argitee, biyya ormaa kana keessatti osoo danda'amee namas dhukkubuu baate, dhukkubbiinis wanni hunduu biyyuma teetiin tolti. Wanni kamuu biyya keetiin bareeddi. Kanaaf kunoo akkuma isin argaa jirtan gulukoosii kijiba osoo hin taane haqiiqaa rabbii. Amma namichi kun nana arguu waan isa waraabu. Akkasan egaa inshaallah rabbiin fayyaa naaf haa kennu. Du'aayii keessaniin na cinaa dhaabbadha. Argitee, marfee kanarra, gulukoosii kanarra du'aayii teessantu caala waan ta'eef du'aayii naa godha. Du'aayii na cinaa dhaabbadha. Rabbi isaa fayyisu jedha. Akkasa egaa ilmaan Oromoo hundi keessanuyyuu, ka biyya keessa jirtan, ka biyya alaa jirtan, du'aayii keessaniin na cinaa dhaabbadha. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Rabbiin galanni haa gahu. Akka fayyaa qabu isa qofa. Kalema deengadduma nagaa qabna. Warra gaachiifnet. Gulukoosiidhaan jechuudha. Marattuu isin warroonni natti dallantan, natti aartan, isin rifachiise, isin mufachiise, afaytu lillaahi isiniin jechuun barbaada. Dhiifama. Ta dabarte dabarte. Akkasan egaayyii rabbiin argitee hunda keenyafuu fayyaa haa kennu. Shakalatti abaarii teessan kana nu godheensa. Warri nama abaartanillee sirriitti nama abaara. Yoo du'e fayyaa isinirraa yoo hir'adhe malee, isin yoo hir'ise malee homaa isiniin godhu. Kanaaf du'aa teessanii dhiifama, warri isin mufachiises, warri isin rifachiises, afooytu lillaa isiniin jedha. Ana akkuma isin argaa jirtanitti godhu jira jechuudha. Amma gulukoosii kana irratti darbinet laallee, insha Allah kanuma irratti Rabbiin irraa haa dhaabu. Irra caaltuun gulukoosii kanarras du'aa'ii teessanii waan ta'eef, du'aa'ii teessanii na cinaa dhaabbadhaa. Ilmaan aayyaa, ilmaan Oromoo hundi keessanii jechuudha. تمام، ايوه، بارد. Akkasani insha Allah. Karaa Rabbii jabduudha. Nama nyaata godhaa turre. Amma nyaata nu godhuu jira. Haga dhumatti maalirra akka gahe, maalirra akka jiru ka isin biraan ga'u ta'a. Onu marfa itti naqaa jira jechuudha qoricha. Garallee na ciniinu jira. Musiibaa isin qabatte irratti sabbara, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna jedha, qaddara Allahu maa shaa'a wa facala jedha. Osoo Rabbiin fedhini wanni na mudatu hin jiru, Rabbiin fedhe na mudate wanni kun jedhaati akkas sabbara. Sabrii xaa'aa Rabbii irratti, Rabbiin gabbaruu irratti ciniinnadha. Kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya, qaata nama cafayina. Ijaan irraa olteen gootu akkana bulkoosii nutti godhi. Akka baan Rabbii jabduudha. Rabbi isin hin qabin akka biyya gara du'aayii keessaniin na cinaa dhaabbadhaa. Akkana itti deemuu jira jedha. Du'aayima qofa naa godha, waan biraa isin irraa hin fedhu. Hedduun isin miidheen si'a. Akkasan egaa wallaahi kabajamtoota hordoftoota. Alhamdulillah. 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 Alaa kulli shay. Yoo si dhukkubes Rabbii keetiin shakkarta. Yoo fayyaa qabaattus Rabbii keetiin shakkarta jechuudha. Waan harka keetiin uumattuu miti, waan harka keetiin tolfattuu miti. Waan argitee Rabbiin si katabe, waan Rabbiin si murteesse hin ooltu. Alhamdulillah alaa kulli shay. Waan tufe itti deebi'een harraabneetitti Gulukoosicha fixeetiin jira. Gu irraa harama Rabbii irraa. Qalbiin kee nuura uffata. Akkasan egaa alhamdulillah rabbil aalamiin. Dandiin macsiyaa irraa haqama. Du'aayii keessaniin na cinaa dhaabbadhaa. Kallaa bal Du'aayin teessanuu waa hunda naa caalti. maa kaanuu yaksibuun. Rabbi fayyaa si Wanni haa gorsi kennu gadi siin jedhaati. seenneef, wanni lallaba kiyya osoo Nama dhageettu hospitaala keessan jira. baatee kaanuma buutuuf qalbii isaanii wanni isaan dalaguu turan dandii Rabbi jalla wa'alaa. Akkasan egaa kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya. Haqiiqaadhaan Bineensi ni hubatan kana qabbana. Macsiyaa fi zambiin afaan keessa gadi tuma akka madooshaati. Hin dooma namichi. Kiyya oloola. Hin doomte namichi. Doomte moo ati hin Alhamdulillah. doomne of laali of Alhamdulillah. Hin Daa'ima firichitinaa qofa akka naa gadi godhaa. keenaa karaama Rabbii irraa bu'aa. Du'aayin na cinaa dhaabbadhaa, Rabbi si haa fayyisu. Musiibaa Rabbii isiniin qabate irratti sabbara. Fayyaan ta Rabbiiti. Egaa yaa bulaa koo, yaa jamaa ikhwaani, of to'achuu qabnaa qalbii fikraatiin. Dirree faayidaati islaamaaf addunyaani, dirree khasaaraati yoo of wallaalanii. Hubanneetti na fayyadamnu waashanii, yeroo faafiyaadhaa tuun dhufin dhukkubni, humnaaf dargaggummaadha tuun dhufin dullumni, umrii jiruu keetii tuuduutin dhufin namatti hin fayyadamuun waa taasisu inni gooftichi guddaani aliman hakiimaan ittiin nu milkeessi yaa Hirriba Allah yaa hirriba Rabbi. na godha. Na dhagahaa jamaa yaa Darraa ummata fi islaama karaa dhukkubaa karaa bule. haqqii irratti eenyu nuunfata namaa? Duris akkasuma yaadadhaa yaa namaa, har'a qofaa miti haalli kun durumaa, sini yaadachiisaa gaggabaabseetuma dura qawlii rasuulaan raawwaaseedhaama.